Dhiifama guddaa dhugaa waaqas nagarre. Rakkoon qabu. Of malee haa waaqayyo dogoggorree gana gahu. Dhiisiin dhiphatiin homaa rakkoon qabu. Wanti badee hin jiru. Akkamittiin hin jiru? Uffata keessatti tottorsee jira miti? Isa beekama. Garuu otoo hin beekin irratti naqxe waan ta'eef rakkoon qabu. Tole. Balfanaaf kennime. Tole siif hin fida. Garuu uffata baddaa irraa kana kan obboleessa kootu tokko sii fidu? Lakki hin barbaachisu. Dhuguman jedhama. Maal rakkoo qaba yeroo biraa fiddee dhufta? Yaada keetiif guddaa galatoome. Garuu inni hin barbaachisu. Kanumaan deemtaare? Maal rakkoo qaba? Baay'ee jiidheeramu. Sanarra immoo xuraawwaadha. Rakkoon qabu. Carraan namootaan ilaalamu koo baay'ee dhiphaadha. Maaliif? Hojii koo waan beekaniif waa'ee uffannaa kootii baay'een ajaa'ibsiifatan. Kanaafuu namni hojjetuuf namni mul'atu gargari. Otoo mul'achuudhaaf mana baay'eera ta'e uffannaa kootiif nan dhiphadha ture. Amma garuu hojii irra waan hin jiruuf xiyyeeffannoon koo hojii qofarra jira. Dhimmichi dhimma xiyyeeffannootu jechuudha? Sitti hin fakkaatu? Osoo dhaabbanni haasofnu uffanni kiyyu gogga'uuf jira. Eeyyeen yeroo dheeraa fudhanne miti akkuma salphaatti. Eeyyeen ol seeni. Wayyaa. Maal rakkoo qaba? Anis rakkoo qaba jechaan jiru. Garuu immoo yeroo biraa nuuf haa ta'u. Maatiin koo osoo si baranii baay'ee manatti tola. Na beeku. Yoom wal bartan? Tureem guyyaa meeqan balfa funaanuu mana keessan dhufe? Lakkoofsaan beekuu baadhus guyyaa baay'ee akka dhufte nan beeka. Kanaafuu deddeebii guyyoota baay'ee kana keessatti na wallaalu jettee yaadda ari'aati. Tasuma garuu immoo osoo irra deebi'ee wal isin barsiise baay'ee natti tola. Innis hin oolu guyyaa isaatti. Yeroo biraa nuuf haa ta'u jechaa jirtaare? Eeyyeen. Tole erga jettee haa ta'u. Amma qarshii naaf laadhu nan deema. Tole. Garuu adaraaki badii koo narra hin ilaalin. Akkam? Natti hin qabamin jechuu kootiin. Beekaa natti naqxe taanaan sitti qabamuun koon oolu. Garuu yoo dogoggortee ta'e homaa gochuu hin danda'u. Akkamittaan beekaa bishaan sitti naqa? Maal jechuudha? Dhiifama nan qoose. Baay'een eekkamiin tole. Gaarummaa fammeenyi maqaa namni namaaf moggaasu otoo hin taane namummaa waaqni ittiin nu uumedha. Kanaafuu dinqisiifannaa namootaa keessa namummaa kee hin barbaadin. Namni akka ofii hubateetti si ilaala tole. Gaarummaa fammeenya kee ilaalcha namaa keessa otoo hin taane ilaalcha waaqaa keessa tikfadhu. Tole. Nagaan ture. Maal namni hubataan kun?